كنت تداوت كينيا ودفنهم بفبيا مرسا لما فاه رديبن إيجاليتي كان جرو إيجان سلا كسنين جنين كمشني مريبيا لسا ودفنوا لما مريبيا لساتي والقبتي إفسا كنو دقيقة مراسة بوده جدوتي مو كنمو كلت تفاصيل كلتين عن سمران كان جينيوتا هكذا بفبيا بقولنا لما فاه سمران قات وما تكنتاس بتا إجوا يسانيس كان درسون hojiileen riiformii waggoottan jijjiiramaa oomishaaf oomishtummaan damee qonnaa dabaluuf Itoophiyaan wabii nyaata ishee mirkaneessaa jirti jedhame. Ce'umsa dijitaalaa Afriikaaf nageenya saayibarii murteessaa ta'uun himame. Gaaffii ulaa galaanaa Itoophiyaa deebii maluu akka argatu dhaabbileen idil-addunyaa dirqama isaanii bahuu qabu jedhame. Odeeffannoo maddeen alaatiin immoo biyyoonni miseensota gurmuu BRICS dhimmoota nageenyaa naannawaa fi idil-addunyaa irratti marii taasisan. Odeeffannoo ijoodhaan sintimnee dabalatas immoo dhukooduus qabnaa dhukni oduu keenyaas dhimma ulaa galaanaa irratti kan xiyyeeffatu daawwattoota keenya odeeffannoo kanaaf kanneen biroo isin biraan gahaa turmaataasnaa odeeffannoo jalqabaa filanneetti kan ceenu ta'a. Ijaarsa sirna dimookiraasii Itoophiyaa cimsuudhaaf riiformiiwwan dhaabbilee dimookiraasii milkaa'inaan raawwatamuun himame. Mana marii bakka bu'oota uummataatti walitti qabaan koree dhaabbii dhimmoota dimookiraasii Uunatee Allanaa Itoophiyaan dhaabbilee dimookiraasii cimsuuf riiformiiwwan barbaachisan raawwachuu himaniiru. Waggoottan 5 darban keessatti dhaabbileen bilisaa fi walaba ta'anii fi bu'uuraalee dimookiraasii ta'an ijaaruuf hojiiwwan bu'aa qabeessa ta'an hojjetamaa turuus yaadachiisan. Milkaa'ina kana galmaan ga'uuf immoo riiformiin seeraa jijjiirama Ramni gurmaa'insii fi hojiiwwan ijaarsaa dandeettiidhaan dhaabbileen walabummaan guutummaadhaan akka sochoon taasisuu bal'inaan hojiirra ooleeraas jedhameera. Seerota jijjiiramaan duraatti mirga namoomaa fi dimookiraatawaan lammiileen sarbama fooyyeessuudhaa fi hojiileen bal'aan hojjetamuus yaadachiisuun kunis fayyadamummaa hunda galeessa uummataa mirkaneessuun bu'uura kaa'eeraas jedhameera. Mana marichaatti qabaan koree dhaabbii dhimmoota dimookiraasii Uunatee Allanaa fooyya'insi seeraa jijjiiramni jaarmiyaa fi tattaaffiin dijitaalaayizeeshinii riiformiiwwan dhaabbilee dimookiraasii fi gahee gumaachuu himan. Hundeeffamuun Komishinii Marii Biyyaalessaa Aadaa Siyaasa Itoophiyaa irrattis jijjiirama bu'uuraa kan fidu ta'uu hubachiisuu isaanii tajaajila oduu Itoophiyaatti kan gabaase. Lammiilee Itoophiyaa mootummaan Saawudii Arabiyaa dhiifama taasisuuf keessa marsaa jalqabaatiin namoonni 320 Finfinnee galan. Mootummaan Saawudii Arabiyaa lammiilee Itoophiyaa Saawudii Arabiyaa keessa mana hidhaa turan 1655 dhiifama taasiseera. Haaluma kanaan lammiileen dhiifamni taasifameef marsaa garagaraan gara biyya isaanii akka galanis eegalameera. Marsaa jalqabaatiin lammiileen Itoophiyaa 320 marsaa kanaan biyyattiitti deebifamanii jiru. Lammiilee Saawud Arabiyaa irraa gara biyyaa deebi'an kanneen ministeerri deetaan dhimma alaa ambaasaaddar Birhaanuu Tsaggaayeen buufata xiyyaaraa idil-addunyaa Booleetti argamuun simannaa taasisan. Lammiilee sababoota garagaraan Saawud Arabiyaatti himatamuudhaan to'annoo jala oolanii turaniif immoo hojiin dippiloomaasii mootummaan hojjeteen dhiifamni taasifamuun eerameera. Milkaa'ina dippiloomaasii kun galmaa'uu kan danda'es ministeerri dhimma alaa misiyoonota Riyaaditti argamuu fi waajjirri qoonsilaa Jiddaatti argamu waliin dominaan sochii dippiloomaasii bal'aa taasisuu isaas himamee jira. Mootummaan dippiloomaasii lammiilee gidduutti taasifamee kan kabajaa fi nageenya lammiilee isaa eeguuf eegaleen mirga lammiilee biyya alaatti rakkoolee garagaraaf saaxilaman kabachiisuuf akka hojjetus eerameera. sagantaa maaddii guutuu oomishtummaa fi misooma beeladaaf carraa gaarii uumuu ministeerri qonnaa beeksise. Sagantichi aannan dammaa fi hanqaaquun nyaata guyyaa guyyaan akka ta'an gochaa jiraachuun himamee jira. Ministeerri deetaan qonnaa Fiqiruu Raggaasaa tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniinis sagantaa maaddii guutuu qaama wabii nyaataa biyyaalessaa mirkaneessu ta'uunis himanii jiru. Wabii nyaataa mirkaneessuu keessatti misoomni beeladaa gahee olaanaa qabaachuus eeran. Hojii misooma damichaa irratti hojjetameenis loon aannanii sanyii
fooyyaa miliyoona 4.9 diqaalomsuuf karoorfamuun karooricha milkeessuun akka danda'ames himan. Cuucii lukkuu miliyoona 100 fi miliyoona 60 raabsuuf karoorri qabames milkaa'uu danda'uunis himameera. Nyaata lukkuufis xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jira jedhan. Oomishtummaan hanqaaquu biyyattii biiliyoona 3.2 irraa gara biiliyoona 11.7 guddachuu fi oomishni aannanis waggaatti liitira biiliyoona 7.1 irraa gara liitira biiliyoona 16tti guddachuu danda'us beeksiseera. Sagantaa misooma ijoollummaan duraa dhaloota jireenya fooyya'aaf kan qopheessudha jedhame. Naannoo Sidaamaatti sagantaan jalqabsiisa misooma ijoollummaan duraa gaggeeffamee jira. Waltajjichaan sagantaa misooma ijoollummaan duraa waggoottan 5 ifoomeera. Waltajjicha irratti kan argaman pireezidaantiin naannoo Sidaamaa Deestaa Leedaamoo sagantichi haala kunuunsaa fi guddina daa'immanii fi ijoollee akka akeekuu fi egeree isaaniitiif kan mijeessudhaas jedhan. Naannichatti daa'imman bu'uura gaarii akka qabaatan damee fayyaa fi barnootaan qindeessuudhaan yeroo dahumsaan duraan irraa eegalee hojjetamaa jiraachuunis himameera. Wiirtuu misooma ijoollummaan duraa Afrikaatti qindeessaan naannoo Sidaamaa fi Itoophiyaa giddu galeessaa Salamoon Tasfaayee gama isaaniitiin sagantichi lammiilee fayya qabeessaa fi dorgomaa ta'an horachuuf akka gargaaru hubachiisan. Sagantaa misooma ijoollummaan duraa waggoottan 2 dura magaalaa Finfinneetti eegalamuun ni yaadatama. Naannoo Beenshaangul Gumuzitti tajaajilli tola ooltummaa gannaa eegalee tajaajilicha pireezidaantiin naannichaa Ashaadilii Hasan magaalaa Asoosaatti jalqabsiisan. Waggoottan muraasa darban hojiileen tola ooltummaa gannaatiin hojiiwwan fayyadamummaa uummataa mirkaneessan hirmaannaa qaamolee garaagaraan raawwatamuun himamee jira. Tajaajilichi waloomaa fi aadaa waldeeggarsa cimaa jiraachuunis himamee jira. Hojii tajaajila tola ooltummaa gannaan waggoottan muraasa darban manneen lammiilee harka qalleeyyii 2,300 ol ijaaramuus yaadachiisan. Hojii tajaajila tola ooltummaa guyyaa har'aa eegalameenis haaromsa manneen harka qalleeyyii 100 sagantaa ashaaraa magariisaa deeggarsa meeshaalee barnootaa maaddii qooduu fi kanneen biroo ta'uunis himamee jira. Hojii tola ooltummaa kanarrattis jiraattonni naannichaa hunduu dammaqinaan akka hirmaatan waamicha dhiyeessan. Sagantaa ashaaraa magariisaa ganna kanaan naannoo Hararitti biqiltuu miliyoona 1,700 dhaabuuf karoorfamuun himame. Biiroon misooma qonnaa naannichaa akka beeksisetti biqiltoonni dhaabamuuf karoorfaman nyaata dabalatee faayidaalee garaagaraaf kan oolan akka ta'e himamee jira. Naannichatti sagantaa ashaaraa magariisaa sadarkaa olaanaatti itti fufsiisuudhaaf qophiin gahaan taasifamuun himame. Biiroo misooma qonnaa naannichaatti daayirektarri eegumsaa fi itti fayyadama misooma qabeenya uumamaa Araarsoo Adam biqiltuuwwan qophaa'an keessaa 70% kuduraaf muduraa ta'us eeran. Kan hafan bosonaa fi nyaata looniif kan oolan akka ta'es himan. Naannichatti sagantaan biqiltuu dhaabuu ashaaraa magariisaa kan bara kanaa boruu waxabajjii 18 ifatti kan eegalamu ta'uunis himamee jira. Jiraattonni naannichaa saganticha irratti hirmaannaa malu taasisuuf qophaa'uunis himameera. Odeeffannoo maddeen alaatiin immoo biyyoonni miseensota gurmuu BRICS dhimmoota nageenyaa naannawaa fi idil addunyaa irratti marii taasisan. Marii guyyoota lamaaf magaalaa muummee Indiyaa Niiw Delhiitti taa'ame kanarratti gorsitootaa fi hooggantoonni damee nageenyaa biyyoota gurmuu BRICS hirmaatan. Walta'iinsa farra shororkeessummaa cimsuu teeknooloojiiwwan nageenyaa haaraa uumamaa jiran irratti muuxannoo waliif qoodu dhimmoota nageenyaa saayibarii wal qabatan irratti walta'iinsaan hojjechuun ajandaawwan ijoo marichaa ta'uunis himameera. Gorsaan nageenyaa biyyaalee India Ajit Doval xumura marichaa irratti ergaa dabarsaniin teeknooloojii wal qabatee haalli nageenya addunyaa jijjiirama guddaa keessa akka argamu himan. Kanaafis teeknooloojiiwwan nageenyaa wal qabatan uumaman irratti waloon hojjechuun murteessaa ta'us eeran. Muddamoota siyaasaa naannawaa irratti kan mari'ate yommuu ta'u BRICS daldalli idil addunyaa danqaa tokko malee akka gaggeeffamu kan hojjetu ta'uunis ibsameera. Kanaanis BRICS waliigaltee nageenya Ameerikaa fi Iraan jidduu taasisan kan deeggaruu fi dinqisiifatu ta'uunis waltajjichaa irratti eerameera. Kora nageenyaa BRICS kanaan ajandaawwan yaa'ii hooggantoota BRICS irratti xiyyeeffatamuu qaban irrattis mari'atamee jira. Yaa'iin hooggantoota gurmuu BRICS fulbaana dhufuu Indiyaa magaalaa Niiw Delhii akka ta'amu yaadachiisuun CGTN gabaaseera.
Odeeffannoo bifa biyyaa simbiraan gahaa jiru boqonnaa lammaffaa keessatti gahaa ajandaa keenya dhukni oduu kan ta'e dhimma hulaa galaanaatii wal qabatee odeeffannoo bal'inaan qabannee simbiraan kan geenyu ta'a jechuudha. Dhaabbileen addunyaa fi hawaasni gaaffiin hulaa galaanaa Itoophiyaa akka deebi'u dirqama isaanii bahachuudhaa qabu jedhame. Itoophiyaan hulaa galaanaa kan ishee ture deebistee akka argattu seerri addunyaa karaalee hedduun akka deeggarus himamee jira. Abaayyoo Kafanii bal'ina odeeffannoo kana qindeessee jira. Hadaawwan. Itoophiyaan waggaa 30 dura hulaa galaanaa dhabuu isheetiin faayidaa ishee malu otoo hin argatin turteerti. Itoophiyaan gaafa hulaa galaanaa kana dhabdu siyaasa irratti dhiibbaa qaba, dinagdee irratti dhiibbaa qaba, hawaasummaa irratti dhiibbaa qaba, hariiroo Itoophiyaan biyyoota ollaa fi biyyoota addunyaa wajjin qabdu irratti dhiibbaa qaba. Kanaaf hulaa galaanaa gaafa kaasnu alergii fi isa important export kana qofa kaasuu miti yookaan immoo dinagdee qofa miti. Hulaa galaanaa dhabuun dhiibbaawwan gama maraa Itoophiyaa irraan gahaa jira. Hulaa galaanaa dhabuun biyyattiin investimentii alaa qixaan akka hin hawwanne taasisaa jira. Foreign direct investment kan jennu kuni inni ilaalan keessaa tokko gaafa biyya biraa deemanu biyyattiin hulaa galaanaa qabdi moo hin qabdu kan jedhamu akka kiraayiteriyaa tokkotti ilaalan jechuudha. Kanaaf foreign direct investment hawwachuudhaaf inni kunillee akka ulaagaa tokkotti ilaalamaa jechuudha. Hayyuu fi qorataan seera idil addunyaa Geetaachoo Taaddasaa Itoophiyaan biyya dinagdeen cimte taatee itti fufuuf hulaa galaanaa dhabdee turte deebistee argachuu akka qabdu ibsan. Hulaa galaanaa Itoophiyaadhaaf murteessaa ta'ee kana hawaasni fi dhaabbileen idil addunyaas irratti hojjechuu akka qaban ibsan. Haqa qabdi haqaan gaafachaa jirti. Dhugaa qabdi dhugaadhaan gaafachaa jirti. Seera addunyaa hin deeggaraa seera addunyaa bu'uura godhattee gaafachaa jirti. Seenaan hin deeggaraa seenaa bu'uura godhattee gaafachaa jirti. Kanaaf biyyoonni ollaa koominitiin addunyaa instituushinoonni dhimmi kun ilaallatu hundi waan kana sirnaan dhaga'ee gaaffiin Itoophiyaan gaafattu kun dhuguma haqa qabaa, dhugaa qabaa, bu'uura seeraa qabaa, bu'uura seenaa qabaa jedhanii qoratanii deebii akka argattu, deebii karaa nagawaa Itoophiyaan deebii argachuu qabdi. Dhimmi hulaa galaanaa keessattuu haala qabatamaa gaanfa Afrikaatti jiruun biyyattiif dhimma nageenya biyyaalessaa ta'uus ibsaniiru. Itoophiyaan hulaa galaanaa kan ishee ture deebistee akka argattu seerri idil addunyaa karaalee hedduun akka ishee deeggaruu seeraniiru. Doongora siyaasaa salphaadhumatti waggaa 30 dura hulaa galaanaa biyya dhabsiisen har'a biyyattiin kiraa buufataa qofaaf waggaan baasii doolaara biiliyoonotaa baasaa jirti. Baasiin kiraa buufataa qofaaf ba'aa jirus piroojektota gurguddoo ijaaruuf kan ooludha. Biyyoonni hulaa galaanaa qaban qabeenyaawwan galaana keessatti argaman fayyadamuun dabalata fayyadamtoota dinagdeetii jedhame. Itoophiyaanis hulaa galaanaa deebiftee yoo argatte damicharraa galii dabalataa akka maddisiiftu eegamaa. Obsaa Hirphaan bal'inaa qindeesseera. Sochiin dinagdee addunyaa yeroo ammaa kana dachee irratti qofa otoo hin taane bal'inaan galaana irratti taasifamaa jira. Biyyoonni ulaa galaanaa qaban geejjiba galaana irraa guddisuun indastiriiwwan qarqara galaanaa akka bal'atan gochuudhaan oomishaalee gabaa alaatiif dhiyeessan gatii xiqqaadhaan akka oomishan isaan dandeessisa. Biyyoonni akka Chaayinaa, Siingaappoor, Siwiizerlaandii fi Ameerikaa sararoota daldala isaanii geejjiba galaanaa waliin walitti waan hidhaniif ulaa galaanaa lafee dugdaa dinagdee isaanii taasifataniiru. Galaana irratti oomishaalee gabaa alaaf dhiyaatan deddeebisuu irra darbee leecalloo galaana keessa jiru sirnaan fayyadamuun bilisummaa dinagdee dabalataa isaan gonfachiiseera. ወደብ ያላቸው ያላቸው ሀገራት ለዜጎቻቸው ነፃ የሆነ አቅርቦት ያቀርባሉ. Biyyoonni buufata galaanaa qaban lammiilee isaaniif dhiyeessii bilisa ta'e dhiyeessu. Wantoota gatii gadi aanaan dhiyeessu. Addatti gama indaastirii nyaataan qurxummii dabalatee galteewwan indaastirii nyaata galaanaa salphaatti argatu. Kanarra darbuun lammiilee hedduuf carraa hojii uumu. Gama turizimiin biyyoonni baay'een waqtii irratti kan daanga'anidha. Fakkeenyaaf Italii yoo fudhanne Adriyaatiksii kan jedhamu irratti ji'a 3 galii guddaa kan argatanii fi biyyoota Awurooppaa keessa daawwannaa turizimiin ol kaatee kan mul'attudha. Biyyoota Afrikaa baay'ee kan akka Tuniziyaa, Morookoo yoo fudhanne galaana Meeditiraaniyaanii madda galii guddaa godhachuun hawwannaa turizimiif itti fayyadamu. Itoophiyaanis amma otoo hulaa galaanaa qabaattee waggaa guutuu bakka ga'umsa turizimii taatee taajiruu dandeessi. Qabeenya uumamaa galaana keessatti argaman guddina oomisha biyya keessaa badhaadhina lammiilee akkasumas qo'annoo fi qorannoof gumaacha olaanaa qabu. የምናገኘው ጠቀሜታ ይትየለሌ ነው። Faayidaan nuti argannu addadha. Keessumaa wabii nyaataa bal'inaan mirkaneessuu danda'uun waan salphaa miti. Gara indaastiriitti jijjiiruun kallattii garaagaraan madda galii godhatanii itti fayyadamuu nama dandeessisa. Sanyiiwwan haaraa argachuuf baay'ee murteessaadha. Sababni isaas qabeenya addunyaa kanaa dhibbantaa 60 hanga 80 bishaantu qabatee jira erga jenne hanga ammaatti kan argame garuu baay'ee xiqqaadha. Kanaaf qorannoo bal'aa barbaada. Daangaa qorannoo keenya ni bal'isa. Indaastirii qarqara galaanaa osoo qabaanne madda galii guddaa ni arganna jechuudha. Gaaffiin ulaa galaanaa Itoophiyaan gaafachaa jirtu wayita deebi'u qabeenya galaana keessaa abbummaan misoomsuuf mirga seera qabeessa isheef kennuurra darbee humna dinagdee haaraa kan uumuufidha. የመሬት ውስጥ የተቀበረ የተፈጥሮ ሀብት ብቻውን መኖሩ አንድ ሀገር እድገት
ምንም ጋራንቲ እንዳልሆነ ያው ከአፍሪካ ሌላ qabeenyi uumamaa lafa keessaa awwaalame jiraachuun qofti guddina biyya tokkoof wabii akka hin taane biyyoota Afrikaa olitti fakkeenya kan ta'u hin jiru. Kanaaf biyyi tokko waliigalaan dhimmoota akka guddina dinagdee fi hiyyummaa xiqqeessuu irratti karooraa fi imaammata wayita baastu imaammata sana irratti hagaman to'annoo qabaa kan jedhu beekuu qabdi. Keessumaa investimentiiwwan gurguddaa akka boba'aa fi albuudaa koontiineraan fe'amanii hin deeman baaburaan kallattiidhaan doonii irratti fe'amu. Kanneen akka gaazii uumamaa ta'an ammoo ujummoodhaan gara buufata galaanaa deema malee bootteen fe'amee hin deemu. Hulaa galaanaa fi buufata doonii wayita qabaattu damee investimentii manufaaktcharingii fi alergii irratti gumaacha olaanaa ta'e qaba. Baasiin Itoophiyaa inni guddaan loojistikiidha. Baasii loojistiksii keenya xiqqeessine jechuun humni wiirtuu indaastirii ta'uu keenyaa dhugoomaa dhufa. Kanaaf ol ka'iinsa dinagdee biyyaa irratti gumaacha guddaa qaba. የሀገር ኢኮኖሚ ማንሰራራትና እድገት ላይ አስተዋጽኦ ይኖረዋል። Biyyoonni ulaa galaanarraa fayyadamoo ta'an madaala daldala isaanii sirreessuurra darbee bu'uura qabeenya dhalootaaf hafu kaa'uu danda'aniiru. Imalli Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuuf taasistus bilisummaa dinagdee biyyattii mirkaneessuu fi lammiilee ishee hiyyummaa keessaa baasuuf furtuu isa guddaadha. Nageenyi saayibarii dhimma birmadummaa biyyaan wal simuu ta'uu bulchiinsi nageenyaa odeeffannoo biyyaalessaa beeksisee ce'umsa dijitaalaa Afriikaaf nageenyi saayibarii murteessaa ta'uu hubachuun qindoominaan hojjechuu murteessaa ta'uu koomishiniin dinagdee Afriikaa beeksisee jira. Konferensiin nageenya saayibarii fi hubannoo namtolchee idil-addunyaa sadaffaan Finfinneetti taa'amee jira. Saxxoota Shoomaa. Yeroo digitaalaayizeeshiniin saffisaan guddachaa jiru kanatti nageenyi saayibarii murteessaadha. Dhimmi nageenya saayibarii xiyyeeffannoo idil-addunyaas ta'aa jira. Konferansii nageenya saayibarii fi hubannoo namtolchee Finfinneetti taa'amaa jiru irratti kan argaman Daayirektarri olaantuun bulchiinsa odeeffannoo biyyaalessaa Tigiste Haamid Itoophiyaan dinagdee dijitaalaa akka utubaa tokkotti qabattee hojjechaa jiraachuu himaniiru. Itoophiyaan hojii eegaltee milkeessuuf nageenya saayibarii irratti bu'uuraalee misoomaa barbaachisaa guutuu hanga seerotaa fi hojmaata barbaachisu baasuun hojiirra jiraachuu dubbataniiru. Ethiopia has established a robust legal and institutional framework designed to foster trust, security, and confidence in the digital environment. Itoophiyaan hammattoo seeraa fi dhaabbilee amantaa nageenya saayibarii guddisuuf fayyadan hundeessiteetti. Hojiin kun dijitaalaayizeeshinii irratti walamantaan akka jiraatu taasisa. Hojiiwwan kanneen keessaa labsii bu'uuraalee misoomaa odeeffannoo, eegumsa odeeffannoo nama dhuunfaa, daddabarsa maallaqaa, mallattoo elektirooniksiin raawwatamu, labsii ittisa yakkootaa nageenya saayibarii fa'i. Kun kan hojjetamuuf faayidaa biyyaalessaa eegsisuufi. Itoophiyaan hojii nageenya saayibarii ishee mirkaneessuuf gargaaru hojjechaa jirti. Nageenyi saayibarii birmadummaa biyyattiin kan wal qabatu ta'uu ibsuun dhaabbanni isaaniis hojicha itti gaafatamummaa guddaan hojjechuu irratti akka argamu dubbatan. Secure digital ecosystem is not merely a technological necessity. Rather, it is a fundamental pillar of national sovereignty. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa amma irra jirruun jidduutti koomishiniin marii biyyaalessaa ibsa dhimma marii biyyaalessaatiin wal qabatee ibsa kennu eegaleetii kan jiru tamsaasa kallattiitiin daawwadhaas ni jenna. ወጣት ተማሪዎች የሚዲያ ባለሙያዎች በየቤታችሁ የምትከታተሉን በሀገርና ከሀገር ውጭ የምትገኙ ውድ ኢትዮጵያውያን በሙሉ በድጋሚ እንደምን ሰነበታችሁ። ዛሬ የተገናኘነው የኢትዮጵያ ሀገራዊ ምክክር ኮሚሽን ላለፉት 4 ዓመታት በመላው ኢትዮጵያና በውጭም ሀገር ጭምር በየቦታው ተጉዞ ከ200,000 በላይ ሰዎችን በማመካከር በማወያየት በማመካከር ተደራሽ በመሆን የሰበሰባቸውን አጀንዳዎች ለሀገራዊ ምክክር ጉባኤው ግብአት የሚሆኑትን ዋና ዋና አጀንዳዎችን የምናሳውቅበት ሰዓት ነው። የተከበራችሁ የኢትዮጵያ ሕዝቦች ኢትዮጵያ ዛሬ ላይ ዘላቂ ሰላም ሀገራዊ መግባባትና የጋራ ዕጣ ፈንታ በጋራ መበየን እጅግ አስፈላጊ በሆኑበት ታሪካዊ መስቀለኛ መንገድ ላይ ትገኛለች። ለዚህ ጥሩ ምላሽ ለመስጠት የኢትዮጵያ ሀገራዊ ምክክር ኮሚሽን በማቋቋሚያ አዋጅ ቁጥር 1265/2014 ላይ በተሰጠው ስልጣን መሰረት ሀገራዊ አጀንዳዎችን ለመለየት አካታችና ሁሉን አቀፍ ሂደት ተከትሏል። ይኸውም የህዝብን ተሳትፎ ባረጋገጠና የከታች ወደ ላይ ስልትን በሚገባ ተግባራዊ ባደረገ አኳኋን የተዋጣ ስራ መስራት ችሏል። የዚህ ሂደት ውጤት
8 ሀገራዊ አጀንዳዎችን ያስገኘ ሲሆን እነዚህ ሀገራዊ አጀንዳዎች ከራሱ ከኢትዮጵያ ሕዝብ ድምፅ፣ ቅሬታ፣ ፍላጎት፣ ተስፋና ስጋት የተቀዱ ናቸው። የሀገራዊ አጀንዳ ልየታ ሂደትን ተአማኒነት፣ አካታችነት፣ ሁሉን አቀፍነት ለማረጋገጥ ኮሚሽኑ በሁሉም የክልል እንዲሁም በሁለቱ ከተማ አስተዳደሮች አዲስ አበባና ድሬዳዋ ማለት ነው ሰፊ የህዝብ ምክክር አካሂደዋል። ከዚህም ባሻገር የፌዴራል ተቋማት አመለካከታቸውን ያበረከቱ ሲሆን በተለያዩ የዓለም ክፍሎች የሚገኙ በተለምዶ ዲያስፖራ የሚባሉት በውጭ የሚኖሩት ኢትዮጵያውያን በአጀንዳ ልየታው ትርጉም ያለው ተሳትፎ በማድረግ ድምፃቸው ተካቷል። የእነዚህ ሁሉ ተሳታፊዎች ተስፋ፣ ስጋት፣ ቅሬታና ፍላጎት የዚህ ሀገራዊ ምክክር አጀንዳ መሰረት ሆኖ ተካቷል። ክቡራትና ክቡራን፣ በተጨማሪም ኮሚሽኑ ለግለሰቦች፣ ለሲቪል ማህበረሰብ ድርጅቶችና ፖለቲካ ፓርቲዎች በሩን ክፍት በማድረግ አጀንዳዎችን መሰብሰብ ችሏል። ይህን በማድረግ ኮሚሽኑ በሂደቱ ላይ የህዝብን ተሳትፎ ከማሳደጉም ባሻገር እያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ ሀገራችን ያለባትን ችግር ለመፍታት አስተዋጽኦ እንዳለው መልእክትን ማስተላለፍ ችሏል። ከዚህ ጋር ተያይዞ በተለያዩ መንገዶች ማለትም በኢሜይል፣ በፖስታ፣ በስልክ፣ ማህበራዊ ሚዲያ እና በአካል በመገኘት የተሰበሰቡ ጉዳዮች በጥንቃቄ ታይተው በተቀረጹት ሀገራዊ አጀንዳዎች ውስጥ እንዲካተቱ ተደርጓል። እነዚህን በተለያዩ መንገዶች የተሰበሰቡ የአጀንዳ ግብዓቶችን ለማጠናከር ኮሚሽኑ የአካዳሚክና የፖሊሲ ጥናቶችን ግኝት በሚገባ ተመልክቷል። 8 አጀንዳዎችን የመለየት ወይንም የመቅረጽ ሂደት ስርዓቱን የተከተለና ግልጽ ነበር። ኮሚሽኑ በመጀመሪያ ደረጃ ከተለያዩ ባለድርሻ አካላት የአጀንዳ ግብዓቶችን ሰብስቧል። ቀጥሎም የአጀንዳ ቀረጻ የአሰራር ስርዓትን በማዘጋጀት አጀንዳዎችን በየፈርጁ ማደራጀትና ማጠናቀር እንዲሁም ቅድሚያ የሚሰጣቸውን አጀንዳዎች መለየት ችሏል። በመቀጠልም እጅግ መሰረታዊና ሀገራዊ ፋይዳ መስፈርቶችን መሰረት በማድረግ በኮሚሽኑ ምክር ቤት ሰፊ ውይይት ተካሂዷል። በዚህም መሰረት ሀገራዊ አጀንዳዎች ተጣርተዋል። በሀገር ደረጃ ምክክር የሚደረግባቸው ከማይደረግባቸው ተለይተዋል። ከዚህም በኋላ ኮሚሽኑ ሀገራዊ ተብለው በተለዩ አጀንዳዎች ዙሪያ ከተለያዩ ባለድርሻ አካላት ጋር በመወያየት ሀገራዊ ምክክር አጀንዳዎች የመጨረሻ መልክ እንዲይዙ አድርገዋል። እነዚህ የተመለከቱት 8 አጀንዳዎች ዋና ዋና ጭብጦች ሲሆኑ ለእያንዳንዱ አጀንዳ ዝርዝር ንዑስ ጭብጦች በተናጠል ተዘጋጅተዋል። እነዚህም ዝርዝር ጉዳዮች ለተሳታፊዎች እንደ መሪ ጥያቄዎች ሆነው በምክክሩ የሚያገለግሉ ይሆናል። 8ቱ አጀንዳዎች እንደሚከተለው ይቀርባሉ። አጀንዳ ቁጥር 1 የሀገር ግንባታ 1 የማንነትና የሀገር ባለቤትነት ጉዳዮች እዛው ስር 2 ታሪክና ማንነት 3 የጋራ ሀገራዊ ማንነትና እሴቶችን የሚመለከቱ ጉዳዮች እዚያው ስር 4 ሀገር ግንባታ እና ብዝሃነት አስተዳደር ጉዳዮች 5 የቋንቋ ጉዳዮች 6 የባህል ታሪክና ቅርስ ጥበቃ ጉዳዮች እንዲሁም ሌሎችም በርካታ ጉዳዮች። አጀንዳ ቁጥር 2 የመንግስት አደረጃጀትና ቅርጽ እንዲሁም የፖለቲካ ስርዓት፣ የፖለቲካ ውክልናና የምርጫ ስርዓት። 2.1 የመንግስት አደረጃጀትና ቅርጽ 2.1 የመንግስት አደረጃጀት፣ አስተዳደር፣ ስርዓት አይነት 2.1 የራስን እድል በራስ የመወሰን መብት በቅንፍ ውስጥ 39/1
213 የብሔር ብሔረሰቦች ትርጓሜ አንቀጽ 39 ዝባር 5 ህገ መንግስቱን ማለት ነው። 214 የፌዴራል መንግስትና የክልል መንግስታት መሪዎች የስልጣን ዘመን 215 የፌዴራልና የክልል መንግስታት ግንኙነት እዚያው ስር የስልጣን ክፍፍል የፌዴራልና የክልል መንግስት እዚያው ስር አሁንም የፊስካል ፌዴራሊዝምና የሀብት ክፍፍል 216 የክልል አስተዳደርና ወሰኖች እዚያው ስር የአዳዲስ ክልሎች አመሰራረት እዚያው ስር የክልል አስተዳደራዊ ወሰኖች 217 የህግ አውጪው አካል ወይም ፓርላማ መዋቅርና ሚና 218 ህገ መንግስትን የመተርጎም ስልጣን 219 የህገ መንግስት ማሻሻያ ስርዓት አንቀጽ 104 እና 105 2 የፖለቲካ ውክልናና የምርጫ ስርዓት ጉዳዮች ከስሩ 221 የሀገሪቱ የምርጫ ስርዓት 222 የመድብለ ፓርቲ ስርዓት 223 የፖለቲካ ፓርቲ አደረጃጀት 224 የመንግስትና የገዢ ፓርቲ ሚና መለያየት 225 የምርጫ ክልሎች አወቃቀር 226 የፖለቲካ ፓርቲዎች የመንግስት ሀብት አጠቃቀም አጀንዳ ቁጥር 3 የፌዴራል ከተሞች አዲስ አበባና ድሬዳዋ 3-1 የአዲስ አበባ ጉዳይ 3-1 የአዲስ አበባ ህጋዊ አቋም እዚያው ስር አዲስ አበባ ከኦሮሚያ ክልል ጋር ያለው ግንኙነት ከዚያው ስር አዲስ አበባ ከተማ የበጀት ድርሻ ጉዳይ 312 ለፌዴራል ዋና ከተማ ጉዳይ 313 የአዲስ አበባ ፖሊስና ፍርድ ቤት ጉዳይ 314 የአዲስ አበባ ወሰንና የቦታዎች ስያሜዎች 315 የአዲስ አበባ ከተማ የሥራ ቋንቋ 316 የአዲስ አበባ ከተማ ታሪካዊ ቅርሶች አካታችነት ጉዳይ 32 የድሬዳዋ ጉዳይ 321 የድሬዳዋ ህጋዊ አቋም 322 የድሬዳዋ ከተማ የወደፊት አስተዳደራዊ ሁኔታ የህዝቦቿ ውክልና እና ከኦሮሚያና ሶማሌ ክልሎች ጋር ያላት ግንኙነት 323 የድሬዳዋ በፌዴራል መንግስት ውክልና እዚያው ስር ድሬዳዋ በፌዴሬሽን ምክር ቤት የሚኖራት ውክልና ጉዳይ አጀንዳ ቁጥር 4 የሃይማኖት ጉዳዮች 411 በሴኩላሪዝም እና በሃይማኖት ነጻነት መካከል ጤናማ ሚዛን መጠበቅ 412 የሃይማኖት ነጻነትና ገደቦቹ 413 አነስተኛ የተከታይ ቁጥር ያላቸው ሃይማኖት ተቋማት ጥበቃ 414 ከባህልና ከሃይማኖታዊ እሴቶች ጋር የሚጋጩ ድርጊቶች ጉዳይ 4.2 ታሪካዊ ቅሬታዎችና እርቅን የሚመለከቱ ጉዳዮች 4.2.1 ታሪካዊ መገለል እና ልዩ ተጠቃሚነት 4.2.2 የእርቅና እውቅና የመስጠት ሂደት 4.3 በሃይማኖቶች መካከል ያለ ግንኙነትና አብሮ መኖር በተመለከተ 4.3.1 ሃይማኖቶች መካከል ያሉ ውጥረቶች እና መፍትሄዎቻቸው 4.3.2 በሃይማኖቶች መካከል የውይይት እና ምክክር ዘዴዎችን ማጠናከር 4.4 ሃይማኖት በህዝብ ህይወትና
ማህበራዊ አገልግሎቶች ውስጥ ያለውን መስተጋብር በተመለከተ 441 በህዝብ ተቋማት ውስጥ የሃይማኖት ሚና 442 የሃይማኖት መድረኮች ሚዲያና ህዝባዊ ውይይቶች 443 የሃይማኖት ተቋማት የድምፅ አጠቃቀምና የህብረተሰብ መብት አጀንዳ ቁጥር 5 የተቋማት ግንባታ የህግ የበላይነትና ሰብአዊ መብቶች 5.1 የሰብአዊ መብቶች 5.1.1 ህገ መንግስታዊና ህጋዊ ማዕቀፍ ለሰብአዊ መብቶች ጥበቃ 5.1.2 በሀገር ውስጥ የተፈናቀሉ ሰዎች መብቶች 5.1.3 አካል ጉዳት ተጋላጭና የተገለሉ ቡድኖች መብቶች 5.1.4 የሰብአዊ መብቶች ጥበቃ በግጭትና በጸጥታ ሁኔታዎች ውስጥ 5.1.5 ለሰብአዊ መብት ጥበቃ ተቋማዊ ማዕቀፎች የማጠናከር ጉዳይ 5.1.6 በውጭ የሚኖሩ ኢትዮጵያውያን ጉዳይ ዲያስፖራ የሚባሉት እዚያው ላይ የጣምራ ዜግነት መብት እውቅናና ሌሎች ጉዳዮች 5.2 የህግ የበላይነት 5.2.1 የህግ የበላይነት ህጋዊነት 5.2.2 በህግ ፊት እኩልነት 5.2.3 ተጠያቂነት 5.2.4 የፍትህ ተደራሽነት 5.3 የተቋማት ግንባታ 5.3.1 የዲሞክራሲያዊ ተቋማት ገለልተኝነት ነፃነትና ተደራሽነት 5.3.2 የፍትህ ተቋማት ነፃነትና ተጠያቂነት 5.3.3 የጸጥታና ደህንነት ተቋማት ነፃነት ገለልተኝነትና አደረጃጀት 5.3.4 የሶስቱ የመንግስት አካላት ሚዛን ነፃነትና ተጠያቂነት 5.3.5 የመገናኛ ብዙሃን ተቋማዊ ገለልተኝነት ነፃነትና ተጠያቂነት 5.3.6 የሲቪል ማህበራት ነፃነት ሚናና ተጠያቂነት አጀንዳ ቁጥር 6 ማህበራዊና ኢኮኖሚያዊ እንዲሁም የአርሶ አደሮችና የአርብቶ አደሮች ጉዳዮች 6.1 ማህበራዊና ኢኮኖሚያዊ ጉዳዮች 6.1.1 የሴቶች ጉዳይና ተያይዘው የቀረቡ ጥያቄዎች 6.1.2 የሀብት አስተዳደርና ፍትሃዊ የሀብት ክፍፍል 6.1.3 የመሬት ይዞታና ባለቤትነት 6.1.4 የህዝብ ቆጠራ ትምህርትና የኑሮ ደረጃ 6.1.6 የሰራተኛ መብቶች እና ፍትሃዊ የሥራ ሁኔታ 6.1.7 ዘላቂ ልማትና የአካባቢ ጥበቃ 6.1.8 የተፈጥሮ ሀብት መብቶች እና ጥቅም መጋራት 6.1.9 አካታች ኢኮኖሚ ኢንቨስትመንትና ምርታማነት 6.1.10 ማህበራዊ ደህንነትና የሥራ ዕድል 6.2 የአርሶ አደሮችና አርብቶ አደሮች ጉዳይ 6.2.1 የአርሶ አደሮችና የአርብቶ አደሮች ተሳትፎና እኩልነት ተጠቃሚነትን የማሳደግ ጉዳይ 6.2.2 የግብርና ግብዓቶች ወቅታዊና ፍትሃዊ ተደራሽነትን በተመለከተ 6.2.3 የህገ መንግስቱ አንቀጽ 40 ንዑስ አንቀጽ 5 እና አንቀጽ 41 እና ንዑስ አንቀጽ 8 ላይ የተጠቀሰውን ዘላን የሚለውን ስያሜ ማስተካከል 6.2.4 ነፃ የገበያ ዕድልና የገበያ ትስስር መፍጠር 6.2.5 የአርሶ አደርና የአርብቶ አደር ማህበረሰቦች የጋራ መልማትና ኢኮኖሚያዊ ድጋፍ
626 የአርብቶ አደሮች የኑሮ ዘይቤያቸውን ያማከለ የልማት ፖሊሲ አጀንዳ ቁጥር 7 ሙስናና መልካም አስተዳደር 7.1 የመልካም አስተዳደር ችግርና የሙስና ጉዳዮች 7.2 የጸረ ሙስና ስርዓት ግንባታ 7.3 የመልካም አስተዳደር ስርዓት ግንባታ እና 7.4 ፍትሃዊ ፐብሊክ ሰርቪስ በዚያ ስር 7.4.1 ፍትሃዊና አካታች ፐብሊክ ሰርቪስ 7.4.2 በብቃት ላይ የተመሰረተ የሰው ሀብት አመዳደብና ቅጥር የመጨረሻው አጀንዳ ቁጥር 8 ሰላም ግንባታ 8.1 የግጭት መንስኤዎችና አፈታት መንገዶች 8.2 ግጭቶችና መሳሪያ ያነሱ አካላትን በሚመለከቱ 8.3 የዘላቂ ሰላም መሰረቶች 8.4 ባህላዊ የግጭት አፈታት ዘዴዎች እውቅና ማጠናከርና ዘመናዊ ውህደት 8.4.1 ባህላዊ እውቅናና ህጋዊ ማዕቀፍ 8.4.2 የእርቅና ይቅርታ ጉዳይ 8.4.3 የተኩስ አቁምና የሰላም ስምምነቶች 8.4.4 የሽግግር ፍትህ 8.5 ሃይማኖት ተቋማት ሚና በሰላም ግንባታ ሂደት ውስጥ እነኚህ 8 አጀንዳዎች ከቀረቡት ብዙ ሺህ መካከል ተመርጠው ሀገራዊ ፋይዳ ያላቸው ለኢትዮጵያ ሀገራዊ ምክክር ጉባኤ በቀጣዩ ከሐምሌ 8 ጀምሮ የሚወክሉን 130 ሚሊዮኖችን የሚወክሉን ህዝቦቻችን የሚመክሩባቸው አበይት ጉዳዮች ናቸው። በጣም ወደ ዝርዝር ውስጥ አልገባንም። በማጠቃለያው የተከበራቸው የኢትዮጵያ ህዝቦች ሆይ ኮሚሽኑ ያቀረባቸው እነዚህ 8 ሀገራዊ ምክክር አጀንዳዎች የእናንተ ድምፅ፣ ቅሬታ፣ ተስፋና ፍላጎት ውጤት ናቸው። እነዚህ አጀንዳዎች በሁሉም የሀገሪቱ ክፍሎች ከውጭ ከሚኖሩ ኢትዮጵያውያን ዲያስፖራ እስከ ሲቪል ማህበረሰብ ከፌዴራል ተቋማት እስከ ክልላዊ መንግስታት በተካሄዱ ሰፊ አካታችና ግልጽ ሂደት የተዘጋጁ ናቸው። ክቡራትና ክቡራን፣ የምክክሩ ስኬት የሁላችንንም በጎ ተሳትፎ ይጠይቃል። ስለዚህ ሁሉም የህብረተሰብ ክፍሎች በንቃት እንድትሳተፉ ኮሚሽኑ በታላቅ አክብሮትና ትህትና ይጋብዛል። አንደኛ፣ እናንተ 130 ሚሊዮን ህዝብ ወክላችሁ በሂደቱ ላይ የምትሳተፉ የህዝብ ወኪሎች እነዚህን አጀንዳዎች በጥልቅ አጥኑ፣ መርምሩ። በሚቀጥለው የምክክር ሂደት ውስጥ የወከላችሁን ህዝብ ሀሳብ በግልጽ አሰሙ። ለሀገራዊ መግባባት የበኩላችሁን አስተዋጽኦ አድርጉ። በቀጣይ የፖለቲካ ፓርቲዎች ከፓርቲ ጥቅም በላይ ቆማችሁ ለሀገራዊ መግባባት አስተዋጽኦ አድርጉ። የሲቪል ማህበረሰብ የተገለሉ ቡድኖችን ድምፅ አሰሙ። ሃይማኖታዊ ተቋማት የምክክርና የእርቅ ባህልን ደግፉ። መገናኛ ብዙሃን የአጀንዳዎቹን ተገቢነት በምክክሩ ሂደት ሀገራችንን ወደ ድህነት፣ ልማትና ሰላም የሚያሸጋግሩ መሆናቸውን በሚያሳይ መልኩ ለህዝቦቻችን መረጃዎችን እንድታደርሱልንና ኃላፊነት በተሞላበትና ሚዛናዊ በሆነ መንገድ የስብሰባውን ሂደት መረጃዎች መሀል ዳር ሳትሉ ለሁሉም ህዝቦቻችን ተደራሽ አድርጉ። ስድስተኛው፣ ወጣቶችና ሴቶች የወደፊቱን ትውልድ ወክላችሁ በንቃት እንድትሳተፉ የአክብሮት ጥሪያችንን እናቀርባለን። ምሁራንና ተመራማሪዎች በእውቀትና በማስረጃ ምክንያታዊ በሆነ መንገድ የምክክር ሂደቱን ለማሳለጥ ተራዱ። ክልላዊና ፌዴራላዊ ተቋማት ሁሉን አቀፍ ተሳትፎ አመቻቹ። በመጨረሻም ዓለም አቀፍ አጋሮች የኢትዮጵያን የምክክር ባለቤትነት በማክበር ሂደቱን ደግፉ እንላለን።
ስለተሰጠኝ ጊዜ እጅግ አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ በሁላችንም ስም። kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoo irraa odeeffannoo keenya bifa biyyaa jidduutti addaan kutuudhaan Komishinii Marii Biyyaalessaa waa'ee marii biyyaalessaatiin wal qabatee ibsa qabu ajandaawwan garaagaraa qabatee jirugaa ibsa isaatii kan daawwannee turreegaa komishinichigaa ajandaawwan ijoo marii biyyaalessaa kan ta'an 8 dhimmoota garaagaraa irratti xiyyeeffannoo kennuu kan ifoomseeti kan inni jiru galmaan gahinsa kanaatiif immoo qaamoleen martinuu qaamoleen hawaasaa hundinuu jechuudha guddaan gaxiqqaatti kan jiran hundumtuu gahee isaanii bahachuu akka qaban amaanaa dhaameeti kan jiru jechuudha komishinichi marii biyyaalessaa egaa ibsi kennees amma afaan amaariffaan kan daawwattanii kan ni fakkaatu odeeffannoon keenya bifa biyyaa sababa kanaan kan inni jidduutti addaan citee turmaata keessan waliin waan taasisaniif galatoomaa jecha halkan gaarii isiniif hawwina.